Jechuun kayfiyyaa, baabu kayfiyyatil hajji jechuudhatti fedhame. Wal muraadu bisifati huna al kayfiyya, kayfiyyaa hajjiitii fi baaba akkaataa hajjiitti dalaganii fi baaba jeeni dhiis keessan kan inni fuudhu. Udukuuli Makkata, seennaa kan hafu, udukuuli Makkata, seennaa Makkaatii fi baaba jeeni. جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Jaabir ilma Abdallah irraa odeeffame, ergamaan Goytaadha حج. Hajja, hajji godhuu fedhe. فخرجنا معه. فخرجنا معه، nullee wajji baane. حتى أتينا من المدينة، مدينة الرا wajji baane، مدينة الرا wajji baane. حتى أتينا ذي الحليفة. حتى أتينا، amma dhufnutti jechaadha. حتى أتينا، amma dhufnutti ni yaane. ذا الحليفة، ذو الحليفة bakka jaan amma dhufnutti yaane. ولدت أسماء بنت عميس. فولدت، duuba ni dhalte، أسماء بنت عميس takka ni dhalte ذو الحليفة sanitti. فقال فقال، نبي نجي اغتسلي. اغتسلي، qaama dhiqadhu dhiigarraa jeeni. واستدفري. Qaama kee dhiqadhu jeen, hidhannumaaf. واستضفري، hundeellaa godhadhu jeeni, hundeelladhu jeeni, carqii wayii bututtuu if keessa godhee hundeellaa godhadhu jeen, akka dhiinni lafatti jaan. Bambarsii hidha jechuma, bambarsuma waan akka bambarsi ayyee akkana jennaan, bambarsii hidhadhu jeeni, hundeellaa godhadhu jeeni. بثوب. Huccuun hidhadhu. أو حرم. وأحرمي. وأحرمي. Hidhadhu jeen hajji. وصلى. Hidhannaan xaaraan malee ni ta'a jechuun xawaafaatu hin taane malee hidhannaan ni taate mala maal jettee. وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli salaate. في مسجد. في المسجد، مسجد Dhulhulayfaa keessa salaate. ثم ركب القصواء. Eegas ashaa isaanii yaabbate, ashaa isaa jechuun yaabbate. حتى إذا استوت به. Yogguu isaan wal qixxooyte. على البيداء. Tulluu Beeydaa jaamtu irratti yogguu isaan wal qixxaatte. أهل بالتوحيد. أهل jechuun ni hidhate, labbeekaa ol fuudhe. Inni masjidumarraa hoo hidhate. ما أهل إلا من المسجد، masjida biraa malee hin hidhanne itti riwaayani. Tulluurra yogguu isaan wal qixxooyte ashaan isaa hidhateen tuni sagalee ol fuudhe jechuudha. Sagalee lallabeechidha, achirraa namni dhage. Ammoo inni suuta kan hidhate masjiduma birraa hidhate, masjida irraa gabbanaan numa hidhate. Ayyee. لبيك. لبيك innaan لبيك jeeti hidhate. اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك jeedhate. لبيك owwaadha, yaa Rabbii kiyya dhufeeni kunuuji. اللهم لبيك. Yaa Rabbii kiyya siifin owwaadhe, yaa Rabbi si owwaadhe dhufe, si owwaadhe dhufe, yaa Rabbi yoomi. لبيك. Yaamicha ati beeytitti فليطوفوا بالبيت العتيق jette sun, yaamicha beeytitti haadha dhufanii xawaafanii jette sana owwaadhe dhufe jechuma ba. لبيك owwaadhe, yaa Rabbii kiyya owwaadhe, hidhannuma tana gaa, hidhannaan tanuma owwaadhuma tanaa hidhannaadha. Maal jettee? لبيك لا شريك لك لبيك. Shariikni siif hin taane, yaa Rabbii kiyya owwaadhe dhufe, yaa Rabbii hojaa. لبيك. Eh? Hidhannaan tana. Eegas ol fuudhe, eegas sanuma ol fuudhe ammas. Maal jette mee maal jetteeni? لبيك. لبيك owwaadhe. إن الحمد. إن الحمد faaruun jee. والنعمة. Awana raaju kaayinyu badan sana. Funyaan na seene qilleensi. إن الحمد faaruunii fi والنعمة ni'maan leenjiini. لك والملك. لك sumaa fi والملك mootummaalleen sumaa fi. لا شريك لك. Lammaffaan siif hin taane, yaa Rabbi yoo. حتى إذا أتينا البيت. Ammattuu hoggaa beetti dhufne, ammattuu hoggaa beetti bira dhufne. استسلم. استلم، nabiin salaammate. ركنا. الركن ji. الركن. Rukni dhagaan keessa jiru salaammate. فرمل. فرمل، duuba ni fiige، ثلاثا hogguu sadii fiige, rukni dhagaa sun dhufe akkana tuqee salaammate, fiiguu seene, xawaafa eegale, achirraa xawaafa rukni dhagaa sanirra. Ayyee, kana yennaan duuba rukni dhagaa sanirraa fiiguu ni jalqabe, harka bitaa isaa karaa Kaabaa deebisee jechuudha. Bitaan Kaabaan gara bitaa sirraa haala jirtuun itti shirjatta. ومشى أربعا. ومشى ni deeme، أربعا afur ni deeme. ثم أتى. Eegasii ni dhufe. مقام إبراهيم. Maqaama Ibraahim ni dhufe jee. فصلى. Ni salaate. ثم رجع. Ni deebi'e. إلى الركن. Eh? إلى الركن. Ila rukni gara ruknii deebi'e. فاستسلم. Tuqate ammas salaammate. ثم خرج. Eegasii ni bahe. من الباب. من الباب ulaa masjidaa irraa ni bahe jee, karra masjidaa irraa ni bahe, karra beeytii irraa. إلى الصفا. Eegaa waan akka karraatii jira, waan akka gartee waanuma akka karraa gibbii kana, waanuma akka gibbii takkaa jira. Sanii ni bahe jee ila karraa gibbii kana, waanuma akka gibbii takkaa jira. Sanii ni bahe jee ila safaa, gara safaa ni bahe. فلما دنا. Gaafas masgidni waan jiru dirreedha. Manneenuma biyyaatii shiritti jee jire. Qarreetti sun masjiduma guddaarraa immoo hanqa. Masjidni gaafas hin jiru kan hin jiru manneen namaatiin gaafas akkana shir jee jiraan jee. Manneenuma sun jidduu gibbiin jirti, kaa bakka karaa dirree kaabaa tanatti ciin baha. Waluma sun irraa achi ba'e gaafas. Malee masjida kan amma Umar bin Khaxaabii eegale. Achi booda bal'ifamaa bal'ifamaa hattalaan amma irraa bal'ifamu jira malee zamana Rasuula Rabbii san kaabaan achi jirti, dirreen kaabaatti xawaafan kun ni jirti, dirree tana achuma ganda namaatii jira manneen. Manneen kana walitti dhaqee jiraa mire addeella kaabatti hin ba'an, manneen kan hedduu gabbii godhan karra suniini hulaa jira. Si galtee amma hulaa san irraa bahe jechuun garam bahe? Karaa Safaa Marwaa achi bahe jee. Gaafa Safaa Marwaa kunoo ala jirti. Har'a Safaa Marwaa nu masgida keessa jirti bara. Masgidni bal'atee bal'atee deemee irra dhaqame. Hayyee, kana yennaan duuba maal jette? Duuba maal jette? فلما دنا. فلما دنا gudhiyaate. من الصفا. من الصفا jechuun إلى الصفا jechuu safatti gudhiyaate. قرأ. Ni qaree. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Jechuu kana qaree, إن الصفا والمروة من شعائر الله kana qaree. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. آية kana qaree. إن الصفا صفاني في والمروة مروان من شعائر الله، علامات ربي الراهي، علامات ربي الراهي، وان ربي نسان جدو في قاجو تكراهي. علامات ربي تملسون سما مروة دون ناون دي ملسون رايجين، وان ربي دلقا جو تكراهي. أبدأ. أبدأ جنبي نين جمرا. بما بدأ الله به. أبدأ نين جمرا، بالفعل دلقا نين جمرا، بالعمل دلقا نين جمرا. فركب الصفا. بما بدأ الله به قابو، أبدأ بالعمل دلقا نين جمرا، بما بدأ الله به في القول، وان ربي جتش خيدت جمرين نين جمرا جي، وان ربي نو كجو جتش خيدت إيغلين سنينين إيغلين، قولي خيدت ربي مالين إيغلين صفان إيغلين. إن الصفا درجي، وان ربي جتش خيدت إيغلين سن أنيس دلقا سنينين إيغلين جي، طوافو سن الراخاب نجي نمو سفر راخاب نجوزات. إن الصفا والمروة من شعائر الله جي ربي نخا، إن الصفا جي ربي صفا دري إيغلين مي جتش خيدت نتي زوكو طواف إيغلو مالين إيغل، safuma rabbiin eegaleen suniin eegalle, bakkuma rabbi eegale irraa eegalla gaafoo jeetuma eegale. فرقي الصفا. فرقى الصفا, safa ol kore, tulluu xiqqoo takka ol kore. حتى رأى البيت. Amma beetii harkutti ol kore jeeni. واستقبل القبلة. Qibla beetii garagale jee. Yogguu safara dhaqan beetiin akkanuma namaa mul'atte. Ammas addeella sun maskiinni kanuma jalaa waliin banaachumaa qabta beetii. Rabbi isin haa geessu. Ayyee, nuti rabbi nama deebisu. Ayyee. ووحد الله. فلما رقى الصفا استقبل القبلة، غرا كعبة غرا ووحد الله، ربي tokkichoomse. وكبره. ربي guddise. وقال. Nije. لا إله No kana. إلا الله. Akkummaan itti rabbi guddisee rabbi tokkichoomse kana. لا إله إلا الله ji. لا إله إلا الله. وحده أفغى. لا إله إلا الله. وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Akkana jedha. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير جغا تيغرا غلي بيتت. لا إله إلا الله, ربي malee gabbaramaan haqaa waan taane. وحده. Wahdahu, kophaa isaa kan ta'e, kophaa isaa kan ta'e jee. لا شريك له. Lammaffaan isaaf hin taane. له الملك. Mootummaan leen isumaa fi mootummaan shaaramii hin qabne isumaa fi. وله الحمد. Faaruulleen ta hanga hin qabne, ta daangaa hin qabne rabbumaaf taatuudha jee. وهو على كل شيء قدير. Inni umayyu irrattuu dandayaadha, umayyu irrattuu rabbiin dandayaadha. لا إله Gabbaramaa naqaan jiru, gabbaramaa naqaan taane. إلا الله. Rabbi malee gabbaramaa naqaan jiru jee. وحده. Kophaa isaa kan ta'e. أنجز وعده. Anjaza, ballama isaa muree guute, waada'u, ballama isaa muree geessise. ونصر عبده. Gabricha isaatiif ni tumse jee. وهزم وهزم, ni cabse. الأحزاب. Tuuta kaafiraa ni cabse. وحده. Kophaa isaa kan cabse isuma jeeni. ثم دعا. Eegasii ni kadhate. بين ذلك. ثم دعا, ee karrara jechuutti deddeebi'e, بين ذلك, du'aa kanatti deddeebi'e. ثلاث مرات. Yokku sadiitti deddeebi'e jeeboo du'aa kana. ثم نزل من السماء. Safarraa ni bu'e duuba, gartee gaa safarraa gad bu'ee jeeni. إلى المروة. إلى المروة, gara marwaa ni bu'e. حتى إذا انتصبت. حتى إذا انصبت, ammattuu hoggaa qubatte jee. قدماه. Hirpisaa lamee yogguu qubatte dhooqa keeysa. في بطن الوادي. Keeysa lagaa hogguu buute. سعى. Fiige jee. حتى Yogguu tulluu tanarraa kana hirikaduu tana gabbee gaffitee bakka dhooqaa ga'e ni fiige jee. Ifaa caffee fi caffee hedduu ni fiiga. Amma milikkata ifaa jira. Ifaa caffee fi caffee hedduu ni fiigde. Yogguu caffee fixxe. Achi hin qeera uliidha, bakka qeera ol koranii suuta deemta. Amma immoo qeeriin jiru, qeera sun diiganiiti. Qeera sun fixan, tulluu waa xiqqashumaa. Amma dandeessan karaadha. Hayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. Abbaan buluuqa silaa isaan. Oofetteni. Hayyee kaneenneeni. وذكر الحديث. فذكر الحديث، حديث قوتو. فذكر جابر، جابرون دبته، الحديث، حديث حجين دبته قوتو وفيه، حديث سن كيس النجرة. فلما كان يوم التروية. فلما كان يوقاته، ويان ستي بيساجي. توجهوا. توجهوا، غرغلن. إلى منى. إلى منى، غر منى غرغلن. قلبي فدا قام كنو دلقا حجيس نيسينو دي ملا hidhannaan dabarteemi. Eega hidhatanii guyyaa saddeetee isaa dulijjaa gayan, saddeetee isaa dulijjaa karaa minaa gara galanii mina deemta duuba. وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee, guyyaa saddeetee isaa mina dhaquun kan ammoo على طريق الاستحباب, sunnuma majaanii. Haaya, mina guyyaa duraa sunna, guyyaan sadeen أيام التشريق ammoo waajiba. وركب رسول الله، رسول يابته. فصلى بها الظهر. وصلى بها فصلى بها اچ صلاة الظهر، ظهر اچ صلاة من. والعصر. عصر اللي اچ صلاة. والمغرب. مغربا. والعشاء. في عشاء اچ صلاة. والفجر. اچ مبولے سبي اللي اچ صلاة. ثم مكث قليلا. ثم مكث قليلا، واتكون تايجا. حتى طلعت الشمس. اما دون الباتو تكوتاي. فأجاز. فأجاز، أي مر، ندبر. حتى أتى. أما رفضت ديمي. عرفة. عرفة، أما رفضت ديمي. فوجد القبية. فوجد القبة تجي. فوجد القبة. Gojooni harka gambaanni. قد ضربت له. قد ضربت له, تaysaa tolfamte harka. بنمرة. Namiratti taysaa tolfamte harka. فنزل بها. فنزل بها, achi qubate. حتى إذا Eh? Maal? Lakki moto tani. Aya. حتى إذا زالت الشمس. Amma tu namiraan tuni dhihoodha gara Arafa. Arafatti achi dhiyaatti. Goojjoo takka Arafaa san bira tolchanii oduu Arafan seenin jechuun namiratti. Wasana bira, wasana Arafaa bira. Kanuma Arafa kunoo isfaaltii kanaati asitti tolchaniif jechuudha fakkeenya. Asi gartaa Aya. حتى إذا زالت الشمس. Amma aduun zawaaltuu namiraa sanitti hafuura baafate. أمر بالقصواء. Yogguu aduun zawaaltee booda ashaa isaatti ni ajaje. فهرت له. فرحلت له, isaanii fe'amte. فأتى. Eh? Akkan taa'u deemu beekanii osoo hin ta'in ka. Kunoo gochoo tana asii tolchine caayaa bakka dadhabbii itti baafattu jennaan numa seena kan nabiin. Aya. فأتى. Faataa duuba ni dhufe. بطن الوادي. Baxna alwaadii keessa lagaa dhufe. فخطب الناس. فخطب الناس أمة نقرس. ثم أذن. ثم أذنني أذاني. ثم أقام. ثم أقامني إقامة. فصلى الظهر. زوري صلاة. ثم أقام. أما سقامة. فصلى العصر. أسرين صلاة. ولم يصل بينهما. ولم يصلي وصلاة بينهما يدو صلاة الأمانين. شيئا. واتكن صلاة. ثم ركب. سنة يدو صلاة. Walitti qabee. ما يتر. Jammii godhee. Jam'ii godhe walitti qabe salaata yogguu jam'ii godhan sunnaa hedduutti hin salaatan jechuudha sunnaa hedduun finne nabii hayyeen. ثم ركب. Amma rakiba eegasiin yaabbate zuurii asliidha maal sunnaa irraa baatama sunnaa nabiitiin maal jette? حتى أتى الموقف. Hatta ataa amma dhufutti almawqifa bakka dhaabbatan amma dhaqutti deeme bakka dhaabbataa san amma dhaqutti deeme jechuudha bakka nabiin dhaabbate. Haya, arafaan bakka jiru taate bakkuma dhaabbatanii. Arafa seene jechuun mammala namirarraa deeme arafa seene yogum namirarraa deeme zuurii asrii eega salaatee irraa deeme zuurii asrii eessa salaate namira salaate bakka goojjoo sana zuurii booda hoo eessa deeme dirree arafaatti achi deeme tulluu san bira dhaqa tulluu dhagaagee san bira dhaqa tulluu ol hin korre garuu ummanni ammaa hedduu tulluu san irratti gaa wal fixa rabshaa wal godha tulluu san irra duroo korra jedhe tulluu irra koruu waajibaa miti hin dhufe tulluun garuu isiin arafuma keessa jirti yoo irra ba'anis diliin qabu ammoo tulluu korra jedhanii ibsiin kun hin barbaachisu nabiin ammoo tulluu irratti ol hin ba'an nabiin dirruma tulluu jalaa dhaabbate duuba maal jee? فجعل. Fajaalanis ni godhe. بطن ناقته. Gara hashaasaa garagalche. القصواء. Alqaswaa hashaa kataate daammii kataate hashaasaa daammii kataate ila sakaraati gama calaqaalee garagalche. وجعل الحبل المشاة. وجعل ni godhe jabal almushaat gaara jabal almushaat jedhamu ni godhe. بين يديه. Fuulduree isaatti godhe. واستقبل القبلة. Gara gablaa akkasi garagalee. ثم يزل وافقا. Kadir rabbi kadhate jedhu falam jazal. Dhagaa garagalchu. Yogguu dirree arafaa sun keessa dhaabbatu tulluu manni rabbi sun gartanii mire tulluu sun inni hashaasaa garaan hashaasaa gamas garagala garaa hashaa gama tulluu sunii garagalcha gaara tokko haa warri miilaan yaa'u keessa ba'uuf dura dhiisee itti garagala karaa gablaa ta'a karaa gablaa duuba karaan sun yogguu arafarraa yaa'an karaan achiin achi kuta karaa kaabaa karaa suula garagala la akkasi dhaabbatee rabbi kadhate qibla deebi'ee kadhatee jechuudha bara haaya. فلم يزل. Falam yazal waan deemne. واقفا. Dhaabbataa ta'uu irraa hin deemne. حتى غربت الشمس. Amma aduun seentutti jechuudha dhaabbatee rabbi kadhate zawaala booda eegachi dhagee dhaabbate guyyaa seelee isaa ta'ee baatee dulichaa irraa guyyaan arafaa kasi rabbi kadhate yogguu aduun gad seente achi deeme duuba haaya ati kamilaan nabiin gaashaa irra taa'ee ati kamilaan deemuus feetuni dhaabbatta feetuni teessaa rabbi kadhachuma guyyaa sun du'aa'ii guddisan jechuudha arafatti waa ofitti hin xiqqeessin Allah yaa rabbi nu qeebali haa. وذهبت السفرة. وذهبت الصفرة ديمسي أما ديمت. قليلا. واتقو مالي أما ديمت. حتى غاب القرش. إلا قليلا جيجي حتى غاب القرص أما بالدين يدوغ السين. ودفع. بالدين يدوغ السين ديمسي اللي واتقو مالي ديم ودفع ديمي نبي نور. وقد شنق. ودفع نما من عرفة يجو عرفة را ديمي من نبي نقول شاين دياتي haram deema. Karam deemu. Kara deemu kun karaa minaa deema. Karaa Musdalifa. Karaa Makkaa achi garagalee boora. Amma eessa deema? Amma giseen sun halkan himi? Musdalifa buluu deema. ودفع النام من عرفة إلى مزدلفة النام اتخذ ويبا ودفع ديبي من عرفة عرفة إيقادون قسنتي إلى مزدلفة كرا مزدلفة ديبي إجا أجمع مزدلفة من مكة ديمو ديما وقد شنق. على جبيسين. القصواء. أشارت على جبيسين. الزمام. الزمام لوغم على جبيسين جنجلت كابي كابو قلوسيس. حتى إن رأسها. أما تو مثانسي. ليصيب موركا. لا يصيب تقط موركا رحله فانا خوراسا أما تقطي. Mataan Aishaa amma faana afooraa tuqutti. Kanatti ishii achi dabdee Khadija ku ceesisu Khadija ceesise jechuudha. Itti qabee akkas godhe jechuudha. Haaya. ويقول بيده اليمنى. ويقول نجا نبي بيده اليمنى harka mirgaatiin yushiiru jechuudha. ويقول يشير بيده اليمنى harka mirgaatiin ni ishaara. يا أيها الناس. Yaa ummatana hey. السكينة السكينة. السكينة السكينة sodaa Rabbii qabaadhaa suuta deemaa suuta deemaa kun namuu haa gulufsiisa. Nabiin gulufsiisa jedhanii biitii yammi gulufsiiftanii tumanii gaala haa godhanii gaala iyyisiisan gaala kana. If booda iyyansa dhagee nabi tumicha dhagee jedhe dhawu dhawu gaala godhan. Haa gaalaatis dhagee. Namni kun gaa walirra babahuu ga'e. Walirra babahuu geenyaan as-sakiina jedhe nabiin. Ehee dhaabbatee immoo suuta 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 stop haa suuta jee. As-sakiina taraafikummaa irraa kanarraa fudhatamu. Namni taraafika ta'ee makiinaa jog jog hin jechuun stop as balu suuta deema hin jiru taraafiin sanarraa fudhatan. Nabii taraafika ta'e gaafa sun. As-sakiina as-sakiina suuta deema suuta deema hee jog jog war jog suuta raafaa jee. Haya. كلما أتى جبلا. كلما أتى akkuma dhufe cufaa'u jabalan gaarra yogguu dhufe. ألقى لها. Ni laaffisaaf nabi. قليلا. Waa xiqqoo janjala irraa laaffisa. حتى تصعد. لكي تصعد akka ol kortuuf jee. حتى أتى. Amma dhufutti. المزدلفة. Muzdalifa amma dhufutti. فصلى بها المغرب والعشاء. Maghriba ishaa'ichi salaate. بأذان واحد. بأذان واحد وإقامتين. وإقامتين. أذان بأذان واحد أذان تكافي وإقامتين إقامة لمن صلاة مزدلفة. أذان tokko إقامة lama je. رواية قرين أمو بإقامتين يومت ولم ينادي في واحد منهما. أذان نجرو لچوت منهما إقامة جت. أذان دبم سبت. والمثبت مقدم على النافي جنة. ورواية ثبت شفتيتو تدبم سيفت دورة الفم. رواية أذان إداتيتو تأذان دبم سيفت دورة الفم قبا. إذا تعارض المثبت والنافي قدم المثبت وترك النافي قاعدة أصولها تلفتيت. وقوة دين لما تقوى خواصة بچيسو بخوا نفي ولد في خن نفي ودي فميتي خواصة بچيسو سندور فمالا قاعدة مرة وكسي. إذا تعارض المثبت والنافي قدم المثبت وترك النافي. أبو لوخناتو نما دون الكيسين جيتو توكونا غريلا كينجي لما نرى خم كبتن خندو أركسن كبتن نسبة جيتو خني أركي خاني سما يجيسا خربي رامي لچوم ملا خني وما في دغو دبوم ملي ملي خدغه همه خنما همه سن كبتا ما جيچولا غاري يا واحد وإقامتين رواية جبتن أذان تو إقامة لما تنجي. ولم يسبح بينهما شيئا. ولم يسبح سنان صلاة بينهما صلاة لما جد شيئا واتك سنان صلاة. ثم اضطجع. ثم اضطجع. أما إذا صلاة مزدلفة. عرفة الرديم مزدلفة لك أما أتي مزدلفة الصلاة. أما عرفة الراقوم أدون قلت خنا وجود يمنه. نمنك عرفة نغير سما نمنك كمتي تكنا والكيس متى. أدون بس إنسان نفديمو يقال عرفة. عرفة نولك راحته وجوديمو يقالت. أقوى عرفة ديتتي وجوسما أدون سيسنتيو. وريت عرفة أجرمو سسوهم كم. أما أدون بس إنتت. ميلاد ديمن يجته. ميلاد ديمن من نمني ريتت. أقوى أسري ولا كويته أسري جبابت. هاته عرفة غيسة. deemuu dandeessu. Arafarraa kana lambaani. Arafa tana keessa nu bal'oodha. Jaboo keessa deemtaami. Oggoo tarafa sii geessetti aduun siif seenti. Akkasumatti deemta duboolii irraatti. Hamma aduun gasseentu walakkuma arafaatiin ta'a yoo jette. Egaa aduun gasseente booda arafarra walakkaa sun yogguu kaate isii tana keessa hoogganaa deemu deemuun si mudataami. Sitti jinqisittaati. Kanaafi yogguu aduun gad dhiyaatte uummanni deemuu eegala walakkaa arafaatti gara xarafaatti siqa. Gara xarafaatti siqa. Oggol xarafa siitti chibaatee bahuu deemtutti aduun ni seenti. Akkasin baata. Oduu aduun hin seenne hin baane arafa lama. Haaya. ثم اضطجع. Maal? ما Warri xarafaa ammaa tun gaseentutti irraa ba'uun ta'u. Walirra kan kaakuu rakkoon hin taane ta'e dhaabbata. Bal'oo bara biyya xiqqoo baaseeti. Gada baarraa keessanii Awurooppaa keessatti seete. Araba bal'oodha. Laga Dabballee kanaa fi laga Saantallaa kana wali geesse. Xiqqoo seete. Gada babbaa keetii kana adarra kaayanii miraa dabalee. Haaya. ثم اضطجع. Thumma ittaja'a ni ciise. حتى طلع الفجر. Amma fajriin baatutti achi Muzdalifaa sun ciise amma subiin geessutti. Amma subiitti achi rafa. فصلى Amma Arafarraa gubaatee deemte miilaan toora sa'aa 4 kana deemte miilaan. Amna sa'aa 3 4 namni dhiirtii jajjabduun sa'aa 2 ni deemti. Warri qaxeello jajjabaan sa'aa 3 2tti ni rafa. Arafarraa Muzdalifaa sana. Namni jabaan ijoolleen halalleeytuun. Namni gurguddaan ammoo toora sa'aa 4 kana ni deema. Dudulloonni immoo deemuu hin danda'an. Amma miilaan deemuun sun hedduu namatti tolti. Yaabbiidhaan yoo deeman. Yaabbiidhaan. Yaabbiin xayyaara fa'aa makiinaa. Makiinaa. Ni taati yoo harkatte harkachuun nama ulfaata. Nama ulfaatti makiinaa argachuun. Makiinaan bakka sanitti Arafarraa karaa Muzdalifaa hogguu ka'an galgala namni kana godheen achi. Makiinaan kun yogguu dhufe namni makiinaa kana naa dura seenu osoo jiru wal fixa achi wal lola. Tirkiin wal lollee hamma namni boksii wal seenu. Hajjii walirraa balleessa. Hin ta'u akkasii nama dhiibatanii yaa rabshaa godhuu irra miiluma kan keetiin laal giseedha. Oli gaateef duuba fannifte. Gurra kee rarraasaa. Deemuu sirra wayya malee. Achi makiinatti uummata dhiibattee uummataan wal lolumu nam meeqaan wal lolee ulee olii caccabsee bara jetti. Arafatti oduu nuti ijaan agarru makiinaa achi. Makiinaan tun ammaas rakkoo guyyaa sun. Makiinaa 100 fiti namni waa tokko guutaa. Amma naa yogguu kutee kun achuma jecha. Yogguu kan biraa dhufe ulii namni gaatti wal saama. Dubbiin sun fala ta'uuf. Yoo makiinaa qaceelloo heddummeessan qofa malee dubbiin sun dogoggora. Bakka takkittis dogoggora qabna uummanni keenya achi keessatti warri Itoophiyaa keessatti. Hundummaan guyyaa san makiinaa eeggachuun barbaachisaa miti nama jajjabaa ta'e hundaaf. Guyyaa sun namni miiluma isaatiin deemuu qaba karaa Muzdalifaa. Hajjiin dura dhaqe keessatti miilumaaniin deeme. Arafarraa ka'ee gara Muzdalifaa. Wanni itti jafanne bar shakam shakam shakam. Nama deemicha hin beekne akkasumatti. Warri eeylii qabu obbo qofti solloyte san wayii if diban. Zeeta fa'a gilsiliin fa'a takkaawoo vaasiliin kana fa'a vaasiliin kana ugu dibatan sin solloqu sin balbalu qaceellon miila bu'u. Yookaan warri balbalechumaa bargaafachaa deema. Qabsoodha. Bakka sun hin shakkiin. Saniifuu isin amma gaa oduma humna qabdanii dhaqa miilaan godhaa. Rabbi isin haa geessu. Maal jette duuba nabiin achis Muzdalifatti magriibaa ishaa'ii salaate achis salaate kana fillee. فصلى الفجر. Achi yogguu salaatte booda ni rafte duuba dadhabde. Yogguu rafte subiin geesse subii kaatee salaatte. Yogguu subii salaatte booda du'aa'ii Rabbi waa xiqqochi kadhattee deemte. فصلى الفجر subii achi salaate Muzdalifatti. حين تبين له الصبح. Yogguu subiin isaa ifa baate. بأذان وإقامة. Adhaana tokkoo fi iqaamaa takkaan salaate. ثم ركب. ثم ركب eegasii ni yaabbate eegasii ni yaabbate. حتى أتى. Amma dhufutti. المشعر الحرام. مشعر الحرام bakka jaan amma dhufutti. Tulluu sabloo takka مشعر الحرام sun Muzdalifa keessa. مشعر الحرام sun tulluu sabloo takka. Achi dhufe nabiin. فاستقبل القبلة. Amma مشعر الحرام tulluu xiqqoo sanii diiganii masgida irra ijaaran masgida guddaa tokko jira bakka sana. Masgiduma sun dhayitee ofeete. Achi dhaynee subii keessa salaannee bara hajjii duraa isa ijaabu. Wayi waan inni isii irra jaaladhu hin qabu. Sunnaa nabii sun hundi akkasumatti irra yaala. Hogguu nabiin Muzdalifarraa karaa Arafarraa karaa Muzdalifaa hogguu deemus nabiin gaara keessa bakka haa awlaa jaafettichi maqee takkaas ni jirti. Gaarran sun keessaas akkasuma fincaanii beeynee nutilleen akkasumatti haasaawaa tan nabii sun haasaawaa yaala. Tan nabii sun fafakkaatti. Ta eegatee tan makiinaa tuni goggogina qalbii tokko qabdi bar. Wal lolaa wal lolaa wal lolaa harkan ni bakkayyee jecha. Ta miilaan deeman sun raaha qabdi. Qaamaan dadhabdullee namaa walitti hin buutan qaba. Irra nagee. Haaya. فاستقبل القبلة. Qibla garagale duuba nabiin masharul haraam san yogguu dhaabbate. Gaara sun irratti qibla garagale. فدعا Rabbi kadhate. وكبر. Ee mashrolaan Musdalifuma keessaa beeki. Wakabbara Rabbi guddise. وهلل. Rabbi tokkichoomse. ولم يزل واقفا. Dhaabbatu irraan deemne masharul haraam san. حتى أسفر. Hattaa asfara jiddan akkaan amma diddiimaatutti imaama bareedaa tokko nu salaachise jetti. Quraana bareedaa tokkochi dhageeffanne. Subii kan nu salaachise. Sagalee mi'ooytuu takka tan dhageenya hojii goote sagalee. Waraabbii keessaas hin jirtu. Raadiyoon itti illee gadi hin dhiisanii. Bareedaa tokko boodaan nuti salaanne subii. Subii salaanne achi du'aayii godhannee tuma yaanne naaf Khadiir tokko. Khadiir diimaa tokko darasaatii jira. Asin na bira qara'ee kutte Suudii dhaqe. Achi dalagu jira ammallee achuma jira Khadiir. Akkasitti hojii goone mucaa si jaawaa. Hajjii tanuma sunnaa nabii sunnaa fakkaatu. Haaya. فدفع قبل أن تطلع الشمس. فدفع deebi'e nabiin qabla an tatlu'a shamsu deeme odoo aduun ol hin bahin dura deeme amma masharul haraam sanirraa akkasuma yaanne nutis. Hayyee. حتى أتى. Hattaa ataa amma dhufutti. بطن محسر. Eh? Hattaa ataa karaa minaa deema mawli. Mina deema boolla darbachuuf. Dhooqa tokko amma gahuutti nabiin deeme dhooqa muhassar jedhaniin tokko amma gahuutti ni deeme. فحرك. Faharraka gulufsiise. قليلا. Qaliilan xiqqoo ni gulufsiise. ثم سلك طريقا. ثم سلك seene الطريق الوسطى karaa walakkaan seene. التي تخرج على جمرة الجمرة الكبرى. الكبرى. Boolla guddoo tan nama geessitu karaa sun seene amma karaa minaati gaamma olii. Mina deema laal Musdalifa irraa kaanaan gara minaati. Hadiisa kana sirrii yogguu bilcheeffatan dalagaan hajjii tanuma biraan jira. Muhassar kun bakka arbii gaafattoo deemuutti dadhabe tajaan sun. Haaya. حتى أتى الجمرة. Hattaa atal jamra amma jamraa dhufutti boolla amma dhufutti deeme. التي عند الشجرة. Ta muka biraa amma dhufutti deeme jamratul kubraa jedhaniin. Jamratul wusxaa jamratul aqabaa ni jedhaniin. Jamratul aqabaa muka jalaa aqabaa jedhamte. Jamratul kubraa ni jedhaniin isii guddoo irra guddoodha. Boolla guddoodha. Xarafa jirti isiin irraa xarafa jirti. Karaa makkaa aanti. Haaya. فرمها. Karaa makkaa irraa aanti isiin ammoo minarra. Faramahaa boolla guddoo tana darbate. بسبع حصيات. Dhagaa torbaani darbate nabiin dhagaa torbatti darbe. يكبر مع كل حصاة. Kulli darbannaa wajji Allahu akbar jedha. منها مثل حصاة. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkas jedha. Darbee takbiirtaa faana darbe. Dhagaan? Xixiqquma kafanniisaati malee dhagaa gurguddaan darbe. Dhagaa isaa fudhatan yoo ta'e dhagaa Musdalifaa fudhatan. Musdalifa jira xirrachin. Shakakkee fudhattee amma. Haayilaandii xixiqqashoo jira haayilaandii xixiqqootti lakkaawwattee fudhattee deemata. Amma. Eega sirraa hammaara warri jiru ni jira. Kuduruma rabbiitiin guutamtu warri jiru ni jira. Haaya hammaaranii darbaan qabu. Tole. مثل حصى. Kulliin dhagaa darbatee mislu hasal khadfi. مثل هذا الخزف. Fakkii galli caccabteeti fakkii dhagaa finiinaati. Dhagaa kana qubeetu kaanii ijoolleen finiinsitu ammas takka dhagaa hin jiru. Xiqqashaa. Finiinsuun ni jirti jechuun ni barbaada. Dhagaa akka ijoolleen finiinsituu sun darbatee jechuudha. Ayyee. رمى من بطن الوادي. Ramaa darbate min batnil waadii keessa dhooqaatii ol darbate. Dhooqa keessa dhaabbatee kana darbeera. Min batnil waadii karaa dhooqaatii darbate jechuudha. Karaa dhooqaatii. Akkata kanatti chambisee darbate la. Walaa eegamu bidda hajji kam jee? ثم انصرف. ثم انصرف garagale. إلى المنحر. Gara qalmaa garagale. فنحر. فنحر ni qale. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم ركب رسول الله رسول ni yaabbate. فأفاد. فأفاد karaa makkaa dhaqee makka dhaqee xawaaful ifaadaa beeyti godhe guyyaan kun kanuma. Guyya Musdalifa bule san ganama guu Musdalifa subii salaatanii kaan qabsoon jabduun har'ala. Achii kuteetuma beeyti maali boolla guddoo dhaqee darbate. Torba darbee achi garagalee waa qale. Waa qalee mataa isaa ofirraa haati. Eega mataa ofirraa haati jechumaan kute ammas karaa makkaa. Makka dhaqeetuma xawaaful ifaadaa godhe. Xawaafa jiidhaa jedhaniin oowwa. Xawaaful ifaadaa kana kan rukni sun kan arkaanaa sun jechuun jabaan. Haaya akkasitti nabiin kana dalage. Nuti illee sanuma goone. Bakka inni dhagaa darbuu kana bakka inni irraa darbate san qofaan darbanne guyyaa sun gamasii as darbate. Nabiin gamasii as darbate. Nabiin gamasii as darbate. Nuti immoo guyyaa sun gamanaa darbanne. Maaliif zahma rakkoo jira. Gamana yoo deemna itti nama asirra ba'a. Karuma siiqaawaatiin deemta. Akkasii yogguu darbatte akkasuma fuuldura deemta malee booda hin deebitu. Dhagaa yogguu darban ifuma dura deeman qaxxitaa jala keenya waliillee bara. Warri dhagaa yogguu darbee booda achi garagalu warra dhumu ta'a. Warri yogguu dhagaa darbate boolla darbate akkasuma tilmaan achi kute warra najaa bahu ta'a. Dhagaa darbattee if booda deebi'uun adagaadha bakka sunitti. Guyyumaa tartiibni darbiif dura kuti darbiif dura kuti. Kararraa dhufte kana hin deemtu. Darbineetuma achi kuttee kararraa dhufte kana yoo deebi'uu feete achiin meerattee deebita malee. Maal poolisii waraanni ni jiree waraanni isa gadda uumas hin jira if dura if dura if dura. If booda gaafa namni wal fixu sun gaafa namni if booda as jecha jira. Bakka boollaan namaa dhume jedhanii gaafa duraan dubbatanii darbatee gaafa if booda jechaa wal fixa. Haaya. Xawaaf ilfaataan taraa 7. Taraa 7 qaabat naannoo ta'a. Tole. فصلى بمكة الظهر. Akkasii makka zuurii salaate. رواه مسلم. رواه مسلم مسلم odeesse. مطولا. Xawwalan dheereessee odeesse eja. Keefiyyaa achis karaa isee fixemma. Egaa achis salaate booda gama galgalaa ni deebi'e. Eessatti deebi'e? Mina deebi'ee mina bulee ulii guyyaa sadeen ayaamu tashriiq san minuma taa'ee boolla sadeen darbatee fixatee hajjiin achi dhume. Xawaafa? Xawaafa jiidhaa jechuun oowwaa jechuudha. Hogguu boolla darbatan irraa dhufan kanaa turre oowwaa. Xawaafa kana tursiisuun inni ta'a jechuun akkas jedha. Xawaafni sun tursiisanii guyyaa boolla darbatan achi waa qalanii mataa ofirraa haadanii mina ta'anii guyyaa sadiin boolla fixatanii yoo dhufanii xawaafa kana xawaafanii ni ta'a. Hogguus turee qabbanaa beeka. Xawaafni oowwaan gizeen isaa bareedduun gizuma nabiin bareedan. الله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله على نبينا رسوله. كان إذا فرغ. إذا ما جت. إذا فرغ. فرغ براوته. من تلبيته. لبيك جزر براوته. في حج. حجي خيستي. أو عمرة. تكا عمرة خيستي. سأل الله. سأل الله رب غرتته. رضوانه. رضوانه جل رسا. والجنة. جنة خنقدته. واستعاذ. واستعاذ مغنفته. برحمته. رحمة ساتين مغنفته. من النار. إبدر مغنفته. رواه الشافعي. شافعي كبسي. بإسناده ضعيف. بإسناده مغا. بإسناد ضعيف جمال. بإسناد ضعيف. كذا دلافان ديسه غرو حكم فيما. يقول لبيك لبيك ديبي دابي جنة غلط. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. جيت تبي يقول أبو ديم يقول أبي اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. تناني تمر يا ربي جنتان سقطنا يبدرنا يا ولي مكة أما سيد داود يقول Takkaa'u guyyaa gartee jamraa darbatu sun oguu jamraa darbu sun dhaaba. Ogguus oguu jamraa darbee talbiyaa dhaabe san tana garaa jechuudha. Allahumma inni as'aluka aljannata kana garaa jechuudha. Jannata kadhatee ibiddarraa eewalamu. Takkaa'u oguu iyyumaa wennenne. Guyyaa jamratul aqabaa darbatu sun booda njuuga talbiyaa. Talbiyaa achi booda fite. آية. وعن جابر رضي الله عنه قال. جابر جي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إرجع ربي. نحرت ها هنا. قال نبي جي نحرت نكال ها هنا بكخنت نكال بكجلكاتك. ومنا. منا. كلها. شفت منحر. منحر بك كلماتي. فانحروا منحر كلاجي. في رحالكم. في رحالكم بكم مشان تسجلت كلا. ووقفت ها هنا. ووقفت نندبت ها هنا بك جلك هنا ندبت. وعرفة كلها. عرفات كل سيتو. موقف. بكم دابتني. ووقفت ها هنا. أسين دابت مزدلفة. وجمع كلها. مزدلفة بانا وجمع مزدلفة أنتم كلها جفت سيتو. موقف. بكم دابتني جين. رواه مسلم. مسلمين كبجي. وعن عائشة رضي الله بك نبي عنها. دابته دابتني ولين قتنا ولين فتنا أجوجا. بك نبي نتقال سن ملين قالوا تني ولين تنكنا. Mina waliin guutuuf bakka waatti qalanii jee. Arafaas bakkuma dhaabbatanii jee. Aya. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin لما جاء hoggaa dhufe إلى مكة gara Makkaa دخل hogguu dhufe dakalaa isii seene من أعلاها gubbaa isiitii seene وخرج من أسفلها. Jalaan irraa bahe. متفق عليه. Ayyoo. وعن ابن عمر رضي الله عنها أنه كان Tahe لا يقدم مكة Makka kan hin dhufne ta'e إلا بات illaa baata bulu malee jee. بذي طوى Ziituwaa bulu malee حتى يصبح amma bariisifatutti. ويغتسل Amma qaama dhiqatutti. ويذكر ذلك Kana amma dubbatutti jee. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii irraa amma dubbatutti. متفق عليه. واذكرني دبتك النبي الرا دبتك النبي دلك جاجت. متفق عليه، بخاري مسلم كبا. وعن ابن عباس رضي الله عنه أنه كان يقبل الحجر الأسود Dhagaa gurraacha kan dhungatu ta'e ويسجد عليه. Karra sujuudu ta'e. رواه الحاكم مرفوعا. Irra sujuuduun sun ziyaadaan sun da'iifa. Ni dhungataa kana malee sujuudni kun hin dhufne. Hajaroota nama dhungatan malee irratti sujuudu. Ayya. والبيهقي موقوف. Beekin ammoo mawquuf godhee odeessala. وعنه رضي الله عنه قال Qaala ni jee. أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم Rasuulin isaan ni ajaje. أن يرملوا. Guutuudhaan mawquufa. Hadiini lakki amma sujuudaa sanii da'iifa. Dhimma kun sahiha. Dhungachuun ni jedhan. Aya. أن يرملوا An yarmuluu fiigutti ajaje. ثلاثة أشواط. Xawaafa sadii fiigutti ajaje. ويمشوا أربعا. Afur suutuma deemutti ajaje. وأن يمشوا ما بين الركنين. Waan rukni lamaan jidduu ayyee kan deemanitti ajaje. متفق عليه. Muttafaqun alayhi dajee. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Waan yamshu maa beena ruknayni rukni lamaan jidduu suutuma deemaa jee. Rukni lameen yogguu jiru ta hajaraatii fi ta gara yamanaamtu jenneen. Arrukniin ilyamaniyyein jechuudha. Rukni lameen karaa yamanaamtu jidduu suuta deemaa jeen. Taan ammoo cehaa jeen. Kaafirtoota gaafas achi taa'ee daawwachuu jira. Ummata kana leeydaa yersitee dhufanii. Ummata leeydaa yersite kana daawwanna jaaniiti. Muhammadii sahaabota daawwachuuf achi ta'an kuffaaronni Qureeshiiti. Jabeenya isaa garsiisuuf jabeenya isaanii ofitti garsiisuuf fiigan lama. Addiilla ji'a kaafirri jiru ni fiigan. Ji'a kaafirri agarree godha suuta deema. Yogguu bakka isaan arganitti jibaan ni jirra jajjaboodha hin laaffanne hin yaranne jechuu garsiisuuf. Aduwwiin ariifattu jechuuf. Saniif fiigaa jee. Naaya. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin كان إذا طواف kaana ta'e idaa xaafa ogguu xawaafe. بالبيت Beetitti ogguu xawaafe. الطواف الأولى. Xawaafa duraa ogguu xawaafe. خب ثلاثا. Khabba salaasa dhuggaa sadii fiiga ja'a. ومشى أربعا. Afur ammoo suutuma deema alaa caadatihi akkuma aadaa isaatti ja'a. في رواية Riwaayaa takkatti. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaa gooytaanii arge. إذا طاف في الحج Xaafa ogguu xawaafa hajjii keessatti. أو العمرة. Awil umraa takka umraa keessatti. أول ما يقدم. Durri waan dhufu. فإنه يسعى ثلاثة. Nabiin qabii أو العمرة. Awil umraa takka umraa keessatti. أول ما يقدم. Durri waan dhufu. فإنه يسعى ثلاثة. Nabiin qabii kutee salaatata ashwaatin xawaafa sadii fiiga. أطواف بالبيت. Salaata ashwaatin jennee bar xawaafa sadii fiiga bilbeeyti beeytitti. ويمشي أربعة. Afur ammoo alaa aadatii akkuma aadaa isaatti deema jedhe. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعنه رضي الله عنه قال لما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما رأى رسول الله رسول ربي أوغارك لما رأى رسول الله جاء رسول ربي وانقر. يستلم. فسلامة قر. من البيت. بيت الراجع. غير الركنين. غير الركنين اليمانيين. غير الركنين اليمانيين. ركني لمن قرأ منان تملي إسا سلامة نقر تقالما قرأ منان تسم بوتورا تنم سلامة تنم رواه مسلم. مسلم كبا. وعن عمر رضي الله عنه أنه قبل الحجر الأسود. Bu'uura Ibraahim irra kaa'ee irra jirti saniif. Bu'uura Ibraahim irra kaa'ee irra waan jirtu sanni tuqate jira. Rukniilee gamasii bu'uura Ibraahim irraa waan gabaabbattee jirtuuf isaa tuqatee salaammatu nagarre. Haadhoon tan hin jijjiiramin bu'uura Ibraahim irra jirtu ruknii lameen karaa imanuutu. Ruknii hajaraa, ruknii holaa bakkatti wal dhuftu san. Ruknii lameen kan nabiin ni tuqata. Godhee ni ziyaara. Tan biraa isaa tuqatu nagarre jenna. Haaya. وعن عمر رضي الله عنه أنه قبل الحجر الأسود. Umar kun dhagaa gurraacha dhungate. فقال: Ni jee. إني أعلم أنك Anni حجر beeka annaka hajarun ati dhagaadhaa siin beeka. لا تضر Naman beetu. ولا تنفع. Namallee hin fayyaddu. ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Odoon ergaa Rabbii arguu baadhe. يقبلك Asin dhungatu. ما قبلتك. Silaa waa sin dhungadhu jeeni bara. متفق عليه. Nabii Rabbiitiin si dhungatee si dhunganne malee ati dhagaadha. Maal waa namaa goota jee. Ammoo gariin riwaayaa yuutaa bila jalil aswad jetti. Guyyaa qiyaamaa hajarul aswadiin dhufuun ni godhama. Haala arraba dubbatu qabuuni yashhadu raga bahaa nama isa salaammateef toohiidaani ragaa bahaa fi jettu riwaayaan waa godheef kunoo sunuu. Yaa dhagaa ati waa takkaas namaan gootu namaas hin gootu namaafis hin gootu namaas hin gootu nabii si dhungatee si dhunganne atuu dhagaadhaahi hin jenne maaliif jaa duuba kan waa namaa godhuu taa'u ragaa namni wanni guyyaa qiyaamaa guyyaa sun keessa ragaa sii ba'u jabduudha si fayyade jennaani wanni Umar jecha kana je'eef warra amantii islaamaa seeni haarayaatu jira warra mukaa dhagaa gabbaruu turee san gadhiisee dhufe. Har'a yogguu dhagaa Islaamni dhungatu kana arkan, ahaa, firrumaa dhagaa keenya nu dhorkan malee illaa ifeefuu dhagaa gabbaran ni qabaniidha yaadan kaafirri Islaamaa. Akka warri amantiin isaanii haarayaa akkas hin yaadneefi dhagaa, atuu dhagaadha, nabii si dhungateef si dhunganne malee waa takkaan nama hin gootu, waa takkaan nama hin gootu bar jedhan Umar bin Khattaab. Tawhiida san keessa gad hunqursuuf jecha. Hayyee. وعن ابي الطفيل رضي الله عنه قال: Abi Tufayli maal ja'a? رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergaa Rabbii arge. يطوف بالبيت. Beeytitti ka xawaafuun arge. ويستلم الركن. Rukni ka salaammatuun arge. بمحجن. Bimihjanin ma'ahu baakkooraa isa wajji jiru tokkoon ni salaammata. Akkana baakooraan tuqateeti baakooraa san dhungata jira. ويقبل المحجن. Baakooraa sun dhungata duuba. رواه مسلم. Yogguu namni warra akka akkasitti mukamaan san mukatu mukaan tuqate jechuudha. Rawaahu eenyu? مسلم. Muslimii qabaatiisa yennaani. وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال: Uffadhu qaaboo. طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli inni xawaafe. مرتبعا. Bobaa jalaan darbataa lateen. ببرد. Huccuu darbannaa biburdin akhdara. Huccuu buburree magariisa fakkaattu. رواه الخمسة إلا النسائي. Khamsaan odeessan Nasaa'ii malee jedha. وصححه الترمذي. Adii malee uffachuun inni taatii namaa kan nuuf filan. Illaa adii malees hidhannaa hajjii ni taati ta biraatiin buburree jedha dalaydee numa taati. Ammoo adiin caalaa huccuutiif adii uffanna malee. Haaya. وعن أنس رضي الله عنه قال: Anasoon maal ja'a? كان يهل منا. Kaana ta'e yuhillu kan laa ilaaha illallah jedhani ta'e minnaa nurra. المهل. Kan laa ilaaha illallah jedhani ta'e. فلا ينكر. Falaa yunkaru alee irratti ni inkaaramu. ويكبر منا. Nurra Allahu akbar ka jedhus ni jira. المكبر. الله أكبر جوز فلا جرا. ينكر عليه. Irratti ni inkaaramu jee. متفق عليه. Hajjii keessatti namuu zikrii ta fedha qara jechuudha. Laa ilaaha illallah mataan deddeebisus. Allahu akbar jedhu. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah jechaa deemu. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kajoos namuu zikrii tanuma arge qara. Nam tokko irratti ni kaaramu jedhe. Tanumaa jettan tanuma ja'a jedhanii nama dhorkan. Nabi ibsaa boonni isaa. Zikriin hundinuma taate jennaan. آية. وعن ابن عباس رضي الله عنها قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم نبي نرجع. في الثقل. دلا خيزن نرجع. أو قال كاوجي. في الضعفة. الله فوق خيزن نرجع. من جميع بليل. من جمعني مزدلفة را نرجع بليل نلقن خيزن نرجع. متفق halkan عليه. deemaa isin dhalaa darbachiisaati hojii darbadhaa jee warri dhalaan deemu. Warri dhalaa gurguddoo hin deemu, dhalaa wolfoo, dhalaa gabbattuu, warra qaamni guddate, kan rakkoo hin dandeenye, kan fiiguu hin dandeenye. Ummanni kasii halkan isaan jaageenyaan Muzdalifarraa deemaadha. Mina dhaqaa boolla darbadhaa jeen halkanuma kana. Akkanumaan dhaqanii darbatanii deeman. Ganama hogguu silaa ummanni hawaasni bal'aan dhufee rakkoo san isaan ba'an keessaa. Warri qaamni gagabbatee fi warri dudulloota halkan haa darbatu jechuun namaa kan naan jamraa duraa sun guyyaa duraa sun. Hayyee min jam'i Muzdalifarraa bileeylin halkan keessa deemu nabiin. وعن عائشة رضي الله عنها قالت Hoyyoon maal jette? استأذنت سودة رسول الله صلى الله عليه وسلم Sawdaan nabii rabbii fagaata kanatte ليلة المزدلفة halkan silaa Muzdalifa bula sun أن تدفع قبله أن تدفع deebi'uu qablahu rasuulaan duratti. وكانت وكان زين تاتي ثابتة sabtatan gabbattuun taate jaa يعني yaanii ni baana ثقيلة ulfoodha baan isiin ulfoodha qaama guddatti sanii fi halkan deemee darbadhu jettee qaada kadhattee deem darbadhu ma jeen nabi فأذن amma namni لها dhalaa gurguddaan deemu kan rakkoon hin taaneef halkanumaa darbatu ruksaadha. فأذن لها فقاد قريب دون نبي متفق عليه. متفق عليه وفرده. وعن ابن عباس رضي الله عنها قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نوني لا تمروا لا ترموا الجمرة بولن دربتنا جاء حتى تطلع الشمس. أما دون باتت. رواه الخمسة إلا النسائي. خمسة نديس النسائي ملي. وفيه انقطاع. إنا كيس الجرا كتهم بايشون سنة جدو كتجري. Namni hawaasa balaa deemtee atis ni darbatti halkan. Ati kan gabbataa ta'eef tirsuqa. Eeqa. Dhalaafaa hojii iftaami jaartii faa ooftaami bakka hojii darbattatis. Ruqsaadha. Ganamatti deebitu. Laa tarmul jamra ganamatti deebitu. Laa tarmul jamra isin warri fayyaa warri jajjabaan boollan darbatinaa jeen ammoo warri jajjabaadha. Hattaa taxuluu ashamsu ammaa tun ol baatee waareen taatu. Warri fayyaa waaree darbata jechuudha. آية. رواه الخمسة إلا النسائي. خمسة نديس النسائي ملي. وعن عائشة رضي الله عنها قالت جد. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نيرجي. لأم سلمة أنا سلمان نيرجي. ليلة النهر كنا علي بلند. فرمت الجمرة بولا دربته. قبل الفجر. قبل الفجر فجر دول دربته. ثم مدت. ثم مدت ندمت. فأفادت. طواف العبادان قوت. رواه أبو داود وإسناده. أكد والروزري تيسيني دما كوانا. وإسناده على شرط مسلم. سنن شرط مسلم الرجل. وعن عروة بن مدرس رضي الله عنه. عروة مدرس راوي فهمه. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه نخد. هذه نخد. أرسل النبي ليلة النار فرمت الجمرة قبل خدمة الناس قبل الفجر. يا حسين فريدة هذا مكان كراس بفنيمي هذا مكان أتبر طلع أول فاني في نمني ركوك أبو هالكن هدر بتوه هذه سنة تتلفه. آية. من شهد صلاة. من شهد نمني دفع صلاة ناجيبه. صلاتنا. صلاة خينيخنا نمني دفع. هذه. صلاة خينيخنا نمني دفع. يعني نبانا. بالمزدلفة. مزدلفة بانا صلاة سبي. فوقف معنا. نمني سبي مزدلفة نوجي صلاة. فوقف معنا خنوجي رابته. حتى ندفع. أما نتدي بنتجي. وقد وقف بعرفة. على عرفة رابته. قبل ذلك. أجدرت على رابته. ليلا أو نهارا. فقد تم. فقد تم رقا قدمت. حجه. حجه. حج إنسان قدمت أي معظمه جنين. الرقدون دلقا حجي لم تبجي. الرقدان دلقا حجي قدته. وقد أتفسه. كذا فسرها. أي معظمه الرقدون فتاته ملي أندم في النهر. وقد أتفسه دلقا حجي سافتته. رواه الخمسة وصاه الترمذي وابن خزيمة. تكاه وقد أتفسه كني وسافسا فتاته مفتاح. Rifeensa fa'a, rifeensa fa'a. Guyyaan naharii geenyaan ka ni haaddatta jechuudha. Wasaqa biraa buuta. Hajjiis dalagaa irra guddoo fixatte jecha. Haayyee. وعن عمر رضي الله عنه قال Jee. إن المشركين كانوا Mushrikoonni kaanuu ni tahan. لا يفيدون. Laa yufiiduuna xawaaf al-ifaadaa kan hin goone tahan. حتى تطلع الشمس. Amma aduun ol baatutti. ويقولون Ni jedhan. أشرك سبير. Ashrik iftiin yaa sabiil jechaa deeman jedhe. Iftiin yaa sabiil jedhan. Gaara sabiil kana gubbaan aduun ol baati. Saniif gaaruma sun hin jedhan. وإن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin خالفهم. Qaala ni jee fi isaan keessa ni jee. فأفاد. خالفهم. Haala fa'um jee. خالفهم. Kaafirtoota irraa ni makanii fi kaafirtoota khilaafe. فأفاد. Afaada jechuun xawaaful ifaadaa godhe. قبل أن تطلع الشمس. Oduu aduun hin bahin dura xawaaful ifaadaa godhe. رواه البخاري. Bukaariyyuun qaba jee. وعن ابن عباس رضي الله عنه Aya. وأسامة بن زيد رضي الله عنها Irraa jaalatu. قال Qaalaa ni jaani. لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin Rabbii waan deemne. يلبي Labbeeka jechuurraa hin deemne. حتى رمى جمرة العقبة. Jamratul Aqabaa amma darbatutti guyyaa Iidun Nahrii sana. Illaa amma guyyaa sanii labbeeka Allahumma labbeeka hin deemne. Guyyaa sun abbuu dhagaa darbuu ka'e dhaabee san booda jannata kadhatee adaaba irraa akka dabarsan. Aya. رواه البخاري. Bukaariyyuu qaba. Aya katti aanu. طواف. رضي الله عنه Abdallah ilma Masuud irraa odeeffame irraa jaalatu. أنه Annahu Abdallaan kuni جعل البيت beeytii ni godhe. عن يساره. Bitaa isaatti godhe. ومنا Minaas ni godhe. عن يمينه. Mirga isaatti godhe. ورمى Waramaa ni darbate. الجمرة Jaal jamrata boolla darbate. بسبع حصيات. Dhagaa torba darbate. وقال وقال ni jee. هذا هذا kuni. مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة صلى الله عليه وسلم. Bootaan nan dhaabbadhee darbadha kuni. Bootaadha suuratul Baqaraan itti buutee barii. Bakka suuratul Baqaraan itti buute tahajjii dubbattu kun. آية. متفق عليه. متفق عليه ده مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. محمد ichi dhaabbatu suuratul Baqaraan buutee jechuun isa. Takkaa'uu bakkattiin tun bakka suuratul Baqaraan dubbachaa buute suni jechuun isa. Bakka suuratul Baqaraan dubbattu suni bar jechuun isa. التي فيها معظمه أركان أفعال الحج جنين. الريدون دلقا جيتش غير دبتن تغاية سورة الحج سورة البقرة غير. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. سنو جمرة دبتي مري إني جمرة دربتي كزيلا بكتم بك سورة البقرة namni guyyaa lama darbatee deemees diliin qabu jedhu san armaa jaha. Ka guyyaa sadii guuttatees diliin qabu kajoo sun armaa jaha. Takkaawu Nabi Muhammadichi dhaabbatu suuratul Baqaraan bakirra buute sun bar asii jedha. Minatti haaya. وعن جابر رضي الله عنه قال قال ni jee. رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli ni darbate. الجمرة Jamraa darbate. يوم النجر. يوم النهر. يوم النحر. Guyyaa Iidun Nahrii darbate. ضحى. Duhaa waqta waaree darbate. وأما بعد ذلك Ammoo achi booda. فإذا زالت الشمس. Waggaa aduun zawaaltee darbata guyyaa sadeen. Guyyaa sadeen iida booda eegaa aduun zawaaltee darbate. Guyyaa iida nahrii immoo waaree darbate. رواه مسلم. Iida salaatuun dhaqqaban qaba guyyaa sadii waan hujjaajii. Yoo si mijaa'ee ganamaan darbatte leeytee makka salaatuun dandeessi. Yoo salaatte dhorkaan qabu. Yookaan immoo si mijaa'u hin dhaqqabtu si dura salaatanii rakkoon hin jiru. آية. وعن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان Ni ta'e. يرمي Ka darbatu ta'e. الجمرة الدنيا. جمرة الدنيا بولا جامتو ka darbatu ta'e. بسبع حصيات. جمرة الدنيا هي أقرب الجمرات إلى مسجد الخيف يعني إلى منى. الرديو بولات gara مسجد الخيف أنت gara منى جت. الرديو بولات gara خيف أنت gara منى أنت مسجد الخيف تجي أنت gara منى. جمرة الدنيا جاني تموغا moggaa achi aantu jechuudha. Guyyaa namarraa jalqabu. Maal? Jamraatu duniyaa kana guyyaa kamirraa darbachuu eegala. Jamratu duniyaa tana. Guyyaa iidatti aanu guyyaa sadeen ayyaamu tashriiq irraa dura achirraa eegala. Guyyaa sadeen ayyaamu tashriiq san guyyaa sadeen isumarraa eegala. Guyyaa tokkicha immoo ciidun nahri jamratul duniyaa bira ni dabarta. Jamratul wusxaa dheeyxa, wusxaa bira achi dabarta. Jamratul aqaba dheeyxa, aqabaa sun taraa torba darbatta. Jamratul aqabaan tun karaa Makkaa achi aanti, xarafarraa jechuudha. Jamratul duniyaan ammoo karaa minaatichi aanti. Karaa masjidul khiif minuma keessa isiin leeni. Xarafa minaa jiran amma boolli sadeenuu xarafa minaa jiran. Minarraa xarafa asii jiran darbattee mina keessa achi deebitee bultaa beeku. Akkasitti guyyaa sadeen ayaamu tashriiq kana jamratu duniyaa tanarraa eegala. Duniyaa darbatta, wusxaa dheeyxa, aqaba dheeyxa achi booda. Aqabaa tanaa tola guddoo hundarraa jamratul kubraa jedhaniin isii. Haaya. يكبر. Yukabbiru, Allahu akbar jaa. على إثر كل حصاة. Faana kulli darbannaatti takbiirta godha. ثم يتقدم. Eegasii achi dabra, achi si qaba bakka san irraa jaa. ثم يسهل. Bakka isaa laaftu takka dhaqa, bakka rakkoo hin qabne, bakka namni hin jirre. ويقوم. Fayaquumu, ni dhaabbata. ويستقبل القبلة. Qibla garagala. ويقوم طويلا. Dhaabbata dheeraa dhaabbata. ويدعو. Wayaduu, rabbi kadhata. ويرفع يديه. Harka isaa lameen ol fuudha. ثم يرمي الوسطى. Ta walakkaa ni darbata. ثم يأخذ ذات Yaakhudhu, ni الشمال. gora duuba, zaata shimaali, karaa bitaa gora. ويسهل. Eh? ويسهل. Bakka isaa laaftu dhaqa. ويقوم. Wayaquumu, ni dhaabbata. مستقبل القبلة. Qibla garagalee dhaabbata. ثم يدعو. Rabbi kadhata. ويرفع يديه. Harka isaa lameen ol fuudha. ويقوم طويلا. Dhaabbata dheeraa dhaabbata. ثم يرمي Ni darbata. جمرة ذات العقبة. Jamratul aqabaa ni darbata. من بطن الوادي. Keessa lagaatii darbata. ولا يقف Hin dhaabbatu عندها. immoo, isii bira hin dhaabbatu. ثم ينصرف. Garagala jee. ويقول. Fayaquulu, ni jaa duuba. هكذا. Akkanattiin. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaa rabbii arge jaa. يفعله. Dalagu kana isaa dalaguun arge jaa. Guyyuma tokkotti sadeen. Guyyuma tokko sadiinu darbata. Guyyaa sadiin amutan boolla sadiinu darbattaa miti. Tana darbee bira kuta, taan darbee bira kuta, taan darbee bira kuta. Ogguu darbatee hunda isii irraa achi siqeetuma isii bira dhaabbatee rabbi kadhatee biraa kuta. Akkasitti taan darbata. Haaya. رواه البخاري. Yoo bakka dhaabbattu qabaatte yookaan immoo numa deemte. Bukaariyyuu qaba. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Nabiin jee. اللهم ارحم المحلقين. اللهم ارحم، يا رب رحمتي، المحلقين، warra mataa isaanii haadeef yaa rabbi rahmata godhi. قالوا. قالوا ni jaanii. والمقصرين يا Warra رسول gabaabsateetti الله؟ hayaat yaa rabbi jedhe. قال. Jee. في الثالثة. Sadee isaa keessan ni jee. والمقصرين. والمقصرين jee, warra gabaabsateefis yaa rabbi rahmati jee. متفق عليه. متفق عليه، بخاري مسلمين qaba. وعن عبد الله بن عمر بن العاص. Guyyaa meeqaffaadha? Eh? Guyyaa meeqaffaadha? Maarree? Haadha. Mataa addachuun guyyaa 10ffaadha. Guyyaa iidun nahriiti. Guyyaa iidaa sun. Haaya. وعن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin وقف waqafa, ni dhaabbate. في حجة الوداع. Hajjii dhaammannaa keessa ni dhaabbate. فجعلوا فجعلوا, ni seenanii. يسألونه. Isa gaggaafachuu seenan. فقال رجل. Gurbaan tokko ni jee. لم أشعر. لم أشعر, ni waan beeyne. فحلقت. فحلقت, mataa kiyya ni haade. قبل أن أذبح. Odoon hin gorra'in duratti. قال. Jee. اذبح. اذبح, baga gorraate. ولا حرج. Diliin hin taane. وجاء آخر. Ka biraatiin dhufe. فقال. Jee. لم أشعر. Hin beeyne. فنحرت. Niin qale. قبل أن أرمي. Odoon hin darbatiniin qale. قال. Jee. ارمي. ارم, baga darbatte, ولا حرج, diliin hin taane jaa. فما سئل. فما سئل, waan gaafatamne. يومئذ عن شيء. Guyyaa sun nabii waan gaafatamne waa takka irraahu. قدم ولا أخر. قدم, ta durfamte irraa hin gaafatamne, ta booda aanfamte irraas waan gaafatamne. إلا قال. إلا قال, ja'u malee jee. افعل ولا حرج. افعل ولا حرج, dalagi, diliin hin jirtu yoo malee hin taane. متفق عليه. متفق عليه، بخاري مسلمين qaba. وعن المسور بن مخرمة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin نحر ni qale. قبل أن يلحق. قبل أن يحلق. Odoo mataan haadin dura qale, qalmaa dura. وأمر أصحابه Sahaboota illee ni بذلك. ajaje. Bidhaalika dura qaluu kanatti ajaje. Yoo wallaalaan ammoo daddabarsite diliin qabu jechuudha. Yoo beekte immoo tartiibni isaa qalmaa dura haadutti aansite. Hayyee hoo. رواه البخاري. Buhaariyyuun qaba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت Maal jette? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Yoo beekaa wal daddabarsite taate waan wareegaa qabata. Beekaa yoo dabarsite. Qalmaa duraa ka beektu. Dileen qabdi. Qalmaa duraa ni beekta. Haadaatti aanaa ni beektu. Inni beektaa mire? Oduu beektu duba kamitti amrii rabbi rasuulaa khilaaftee dabarsitareet. Dileen qabdi yoo dabarsite. Dilii ni qabdii. Yoo wal daddabarsite. Mee oduu beektu hajjii fuudhee mee kamitti dabarsita shee? Hajjii fuudhee mire? Tanaa duraa ni beekta. Waan qaltuu ni qabda. Shiggiree mataan sirraa haadan ni qabda. Ogutun dura taate tanaa duraa oguu beektu. Wanni dhayitee biree waan sun godhuumi. Asirratti wal fakkaatee jira. Yoo sirra wal fakkaatte yoo sirra wal fakkaatte yoo laatte wal dura wal boodaan sun diliin hin jiru hin Siif laafti faadha. Yoo beekte immoo akkasuma tartiibaan deemta mee maaliif khilaafta mee sunnaa nabii keetii. Mee nabii khilaafuma jira. Akkasuma si dhibeeti. Dura galtee eega saatuun si dhibaa. Mee isa si dhibaa. Sunnumarra deemta maal sunnaa diddaati. Ammaanu durutti ni jedhee laal mucaan kun booda kun dhaga'ee khilaafaan dalagaa. Sunnaa nabii wanni deemaniif Shu'ayb yaaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت Jette. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee. إذا رميتم إذا رميتم وقع دربة وحلقتم ماذا وحلقتم وحلقتم جي وحلقتم متى أبو عدتن فقد حل لكم الطيب فقد حل لكم الطيب طيبني سني حلالته وكل شيء إلا النساء وكل شيء واجبتي سني حلال إلا النساء جماعي مليجين بيرخ يسمى بيرخ زوج رفو سلطان مليجين أما بولا سدين دربتني فتتني تيجي وكو بولا سدين دربتني فتتني جارتي كمو جارتي وجي قالوا لنا حلالته أيه رواه أحمد وأبو داود. ها؟ Guyyaan akkam ta'a? Jaartii hojii baara? Guyyuma idaa sun ibuu bitee boolla darbatti deebitee jaartii hojii rafte jechuun? Akkanaati mataa hajii balleessuu deemu. Hajii balleessin jaartii hiisitee. Guyyaa idaa ni darbatta. Waa cufti si halaali illa nisaa jaartii hojii galuu malee. Jaartii hojii galuu hin qabdu. Amma guyyaa sadeen amta shiriif boolla darbattee fixattee minarraa galtu jechuudha. Galtee amma achi booda halaal taate wanti sun. Yoo qabaatan. Yoo deemmatanii. Haaya. رواه أحمد وأبو داود وفي إسناده ضعف. Sanada isaa keessa laafinaan jira. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال Kunis jaartii geeffachuuf itti qophaa'ee jira. Qaala ni jee. ليس على النساء Leeysan taane. Ati noo mawdu'a moo Kama hoo. وفي إسناده ضعف. Sanada laafina sanadaati malee hukumiin isaa akkasuma bara. Hukumiin isaa sahii bara. Haaya. ليس على النساء Dhalaa irratti hin taane. حلق Halqun mataa aduun hin jiru. وإنما على النساء Ammoo wanni dhalaa irra jiru. التقصير. Attaqsiiru mataa gabaabsuu jira. Fiixuma irratti qoraamuun qoran malee dhalaan rifeensan hadduu jira. Dhalaan guyyaa dhalatte irraa qabdee rifeensa irraa naadan. Gaafa hajjii daleettu hajjii keessatti fiixasii fiixuma rifeensaa waa tokko ofirraa gabaabsiti. Sanumaa ni hiikkatti. Malee dhalaan mataa naatti. Guyyumaa hunaatti. Maaliif siinaa isaaniitii miidhaga isaaniiti. Miidhagaa irraa bada dhalaa mataa irraa haadan qululluu yoo taate hin bareedu. Yoo ofirraa didilee irra ni jira. Dhalaan tanuma rifeensa qabdu bareedu. Qululluun kan taa'u hin bareedu. Maal jette? وعن ابن عمر رضي الله عنها أن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه Sanii birraa naadinaa jaa dhala rifeensatti dhiisaa jee haadha dheeraatu. Waa dibanii waa diddibanii filaa filaa akkasi dheereessanii fi itti yaaddoytee haati dubraa itti yaaddoytee irraa filtee dhoytee dibdee akka rifeensa kun dheeraatu rifeensa gabbisuudhaaf waan rifeensa gabbisaa hunda tajaajila gootiif. Barbaachisaadha akkasuma. Akkasitti tolchanii isiniin eegu jiranii bari yaa weessumaa achi telefoo jira. Yoo ofirraatti Isinuma dilee obboleeyyii tanaan eeguufi akkana cinqa jijjiiran. Wayii aaya isin warra galata hin qabne fayyaa ta'e ayi qabdan. Aaya. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن لباس Yoo ofirraatti dilee. Waanuma jiru sun adda warri malaaxaa moruu kan rifeensota kan qabne yoo sanumarra bar shigiree babaasee jiru. Ee haruma baasa. Warri qabu irraa buusa. Kan hin qabne roma babaasa fa'a. Warri moruu callaa sun kan calalaqaa dhugaa sun shigiruma irra baasa jechuudha. Namoonni yoo hin qabne maal bageetu? Hin bageetu. Bari calalaqaa dhugaatii jira jedhee ilaalmatti. Shigiruma gubbaa ro'a. Haadee bar. Halaqa Rasuulullaahi nabiin ni haadee. Yoo gabaabsitee inni taa'achuu jira haa. Kamtu irra caalaa hin jedhee? الحلق أفضل من التقصير. اللهم ارحم المحلقين، اللهم ارحم المحلقين، اللهم ارحم المحلقين. إيجا ثلاثة ديجي والمقصرين والرقبة بستيفيز. هم الرجع لريها كسدي. هذا تبقى فرا هذا مال. إني هذا ولا بودا كوباي جري كوچرا. gabaabsa jiru qophoiteeti Jaafar guchireeti. Haaduu irra caalaati. Haaduu qophaa'e. Akka irra caalu dalaguu qophaa'an malee akka irraa gadiiti yookaan maal bakka itti gad dhiibate fi faallaa. Turuun jecha jirtanii bar faallaa keessa. Haa aboo. وعن ابن عمر رضي الله عنها Aboo gaafii xiqqee jetti. Asumattuu guddiftee dhayite hooyi. Naan yoo suma guddifatee kan biraan jira dhiite. Mataama. Akkuma feetu deemta harmaa feetu ni jiratta feetu ni dhiifatta. Hukumii tanuma guyyaa iidun nahrii sun dubbachuu jiru. Gurumarra baasi jenne finnee bara. Rifeensa dhiifatanii dhaquu irra caala hawaani haaduu deemtu achitti. Haaya sunnaa mul'isuuf jecha. وعن ابن عمر رضي الله عنها أيه. أن العباس بن عبد المطلب Abbaas رضي الله ilmi Abdul عنه Muttalib rabbi irraa jaalatu. استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم استأذن رسول الله رسول ربي فقادني خدته. أن يبيت بمكة Makka buluu fiqaada kadhate. ليالي منا Halkanowwan mina silaa bulan sun. من أجل سقاياته Siqaayatii waan bishaan zamzam biyya obaasuu jecha. Ani bishaan zamzamiin uummata obaasa. Makkaan bulaa hiyya manaa godhi jeeni deemate ma jeen. فأذن له Akka namni haajaa jajjabduu qabu guyyaalee islaamina bulan sun yoo ala bahee bule haajaa jajjabduu isaatiif ruksa qaba jechuudha. Akkasin nabiin eeyyameefi متفق عليه muttafaqun alayhiidha. وعن سام بن عدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin أرخص arkasa ruksaani godhe. لرعاية الإبل Lirucaati libili warra gaalatiisuuf ruksaani godhe. في البيوتة Filbeeytuutati في البيتوتة bultii keessatti أمنا khaarijiina camminan minarraa ala bahoo haala ta'aniini. أن يرمون Yarmuuna ni darbatan. يوم النحر Guyyaa nahrii ثم يرمون الغداء ammaas boru darbatan. ومن بعد الغداء ومن بعد الغد جيبو ومن بعد الغد boru booda ayni darbatan. ليومين ليومين guyyaa lamaaf darbatan. ثم يرمون Eegasii ni darbatan. يوم النفر Guyyaa fe'annaa ni darbatan. Waliin sadeessaa guuttatan. Ofirraa gala deematan jechuuchi kun. Laal guyyaa iidun nahrii ni darbatan. Bolla takkitti. Takkaami. Guyyaa iidatti aanu deebi'aniiti ta'arraa deebi'e ta boruuf dura darbatan jedhe. Waan guyyaa lamaa. Ayyaama tashriiq irraa guyyaa meeqa darbatan amma akkasitti? Ayyaama tashriiq irraa moo? Ayyaama tashriiq irraa waan guyyaa lamaa darbatan. Takka har'aaf darbanii takka ta boruutiif jedhanii darban. Ayyaama tashriiq jalqaba irratti. Waan guyyaa meeqaa darban? Guyyaa lama. Guyyaa meeqaa hafeef darbanna? Guyyaa tokkoomi? Tokkichi uummanni nafriidha guu darbatte cimaan kottaami guyyaa fe'annaati. Guyyaa fe'annaa sun dhaqaniiti darbatanii cimaan fe'atanii kotanii jedhe. Guyyaa tokko laal kan asin dhufinii gaala bira oolan tokko jira kan if dura darbatan. Akkas ruksaa godheef nabii warra gaala tiisu. Nama hajaa jajjabduu qabuuf ni ta'a. Haaya. Amma guyyaa iidaa wajji guyyaa afur ta'a darbannaa ni bara. Guyyaa iidaa maleedha guyyaa sadii. Guyyaa iidaa wajji afuri guyyaa namni darbata. San amma akkatti warri gaala tiisu kana darbatan jee hime, kana nabiin itti hime. Guyyaa iidaa darbatan deeman gaala biratti. Guyyaa ayyaamu tashriiq irraa jalqabaa sun dhufan, waan har'aatii fi ta boru waliin darban deeman gaala biratti. Boruun dhufan gaala bira oolanii. Guyyaa sadeessaa ayyaamu tashriiq dhufan darbatan achumaan walii gala kutan. Fennee maaltu jira? Haaya. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال Qaala ni jee. خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sasilaa achi dhaabdee gaarii ta'a bara. Kan eegaltaa nabitti dhaabi. Nabiin nu gorse. يوم النحر. Guyyaa idunnaarii nu gorse. الحديث. الحديث أتم الحديث اقرأ الحديث حديث قوت تمام قوتنسا ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا ألا ليبلغ الشاهد منكم الغائب كان جيكم كنت إيه ولا يقدر. نبحات قالت waan jette خطبنا nu gorse jette رسول الله ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم يوم الرؤوس guyyaa mataa nyaatan foon fixanii amma garamitti darban jechuudha, gara mataatitti dabran jechuudha. Mataa miishoo nyaatamu jalqaba nyaatan akkas jechuudha. Eega foon obbayee garaachaa fi maal yoomu ru'uusi. Guyyaan 13ffaa ammoo yoomu nafar, guyyaa yaa'aati jedhanii guyyaa sanii. Faqaala guyyaa sanillee rasuulli Rabbii nu gorsee. Kanaaf rakkoon qabu jechuudha. Guyyaa kamuu moo'idaa nama yoo baaf rakkoon qabu jechuudha. Faqaala waan jedhe أليس هذا أوسط jedha. Kun irra qixxee ayyaamu tashriiq, guyyaa irra qixxee ayyaamu tashriiq hin taane. Ayyaamu tashriiq guyyaa gam sadii, 11, 12, 13. Qixxeen isaa akkam jechuudha? 12 jechuudha. يوم الرؤوس gaafa sanii jechuudha إن شاء الله. الحديث رواه أبو داود بإسناد حسن. وعن عائشة عباس جرامي وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها ni jedheen طوافك بالبيت طوافني ati بيتي طوافت وسعيك بين الصفا والمروة fiiginsi ati صفا fi مروة fiiginsi ati صفا fi مروة fiidde يكفيك sii gahaa, tokkoma santu sii gahaa jedheen. لحجك وعمرتك hajjii fi umraa keeti sanumatu sii gayaa jechuudha. Kanaaf Ka'abaa ta jalqaba quduumaa sun isima takkattis gaha jechuudha. Eegasii ifaadaa gad deebita, eegasii wadaa itti gad deebita jechuudha. Aayishaan maaliif rasuulli Aayishaan jedhe jennaan, isi gaafa gad dhufe san maal quduumiin hin goone, isiin hayidii qabdi gaaf san, isiin quduumiin hin goone. Isiin amma dhumarratti umraa goote. Umraa isii san amma hajjii ati gooteef hajjii gootee jirti, isiin bakka cufa dhaabbattee jirti. Gaafa ifaadaa qulqullooftee jirti Aayishaan. Gaafa ifaadaa qulqullooftee jirti. Rasuulli guyyaa kam gad seene? Kaaba gaafni rasuulli gad dhufa nagam? 25 Zulqidaa Madiinaa irraa ka'anii gaafa 5 eessa seenan? Makkaa seenan. Hajjii 5tti rasuulli seene. Gaafa karatti Aayishaan heeydin itti dhufe. Kanumaa mire karaa itti dhufee gaafa 25 mee gaafumaa 30tti dhufe haa jennu Aayishaa, eega guyyaa 5 bulani manaa ba'anii. Gaafa 30 eegii itti dhufe gaafa 5 gaafa san heeydii guyyaa 5 irra jira jechuudha Aayishaa. Achi irraa haga yoommu taruuyaa isaaf. Achi irraa haga Arafaa dhaabbatanii.